Guyyaan soommanuun isaa haraami guyyaa kamii jetti gaafiin dura. Hukumiin Ramadaana dursuudhaa maali? Bar bakka takka yoo soommanan qiyaamaa ta'a jenna. Eessaaf itti dhiiroo? Ji'as gaa ji'a kheyriidhaa ji'a barakaadhaa Rabbi nu haa godhu. Warra nagaan ol fuudhee nagaan lafa kaa'u warra irraa qeebale Rabbi nu haa godhu. Ni'imaa Rabbiin nuun qananiisuudhaaf nu uume warra kheyriidhatti irraa fayyadamu nu haa godhuun isinin ja'a. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبوتنا deebisuudhaaf yaalii godha. Barumsarra harkanna deebii siidhaa boodaas waan isin taate waliin ulaalla. Hibboon akkanatti Sha'abaana keessa guyyaan soommanuun haraamii guyyaa kamii? Ji'a Sha'abaanaarraa guyyaan soommanuun isaa haraamii guyyaa kamii jetti gaafiin dura. Taakka ja'a. Gaafiin lammaffaadha akkanatti immoo yoonii fi namni itti haajame ni dhokataa. Guyyaa namni itti hin haajamne immoo ni mul'ataa. Waan takka kan guyyaa namni itti haajame dhokatu akka jabaa malee hin mul'anne. Guyyaa namni itti hin haajamne immoo dirree ta'a. Wayi namni je'uun hin jiru. Gaafii tana mee yaalii godha. Xiqqoo yaalii godha. Mata duree gorsa keenyaatiitu kana. Dhaamsa nuti har'a dhaamuu deemnu kana. Hibboo lamaan kanaan jalqabdi. Akka qalbiin namaatis as deebituuf akka gaafiidhaa godhee eegalee walirra irraati. Deebiin yaalii of keessa godhuun ooltanii karaa sagantaa teenyaatichi dachaana. Guyyaan Sha'abaana keessaa soommanuun haraamii guyyaa shakkiidhaati. Guyyaa yoomu shakkii namni soommane dhugaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam faqad asaa Abal Qaasim sallallahu alaihi wasallam Rasuula Rabbii khilaafee je haraami guyyaan shakkiidha. Guyyaan shakkiidha yoomi? Guyyaa 20 fi meeqa? 9 jechuun guyyaa Sha'abaanni 29. Hoggaanii fi oolee guyyaan 30ffaadhaa kun guyyaa shakkiidhaati. Maaliif guyyaa shakkiidhaati? Yoonii fi baatiin dhalatte Sha'abaanni ellaanuu 29 dhumee jechuu beekna jechuudha. Yoo biqilli baatiidhaan mul'atin ammoo 30 keenya numa guuttanna jechuudha. Gaafiin tun walitti dhaabbatti. Yoonii fi barbaadan itti haajaman ni dhokata. Guyyaa namni itti hin haajamne ni mul'ataan jedhaniire. Guyyaa baatiin dhalattee laata jedhanii eegan kana hin argamu. Akka jabaa, akka jabaa, akka jabaa, akka jabaa yoo dhalattellee akka jabaa kanaati asii barbaaddeen agarree bakka biraatti raadiyoodhaa fi tiiviidhaan si himan. Guyyaa immoo olii achi booda guyyaa namni jiini dhalate moo hin dhalannee ittiin haajamne, baatiin biqilte moo hin biqille ittiin haajamne, eega Sha'abaanni guyyaa 30 isaa guuttate booda baatiin dirreedha teessi namoota ittiin haajamu. وبهذه المناسبة أود أن ألقي على مسامعكم كلمات قليلات تنفعني وتنفعكم بإذن الله سبحانه وتعالى. سبب ما كان سببي فتشودان jechoota gabaabaadhaan dabarsuudhaa deema. Hangadhuma sagantaa tanaatitti naa wajjiniin obsaadhaan isin afeeruu barbaada kabajaadhaan. Maalirraa hin dubbachuudhaa deema? Hukumiin Ramadaana dursuudhaa maali? Hukumiin Ramadaana guyyaa 1 fi guyyaa 2 dursuudhaa maali? Obboleeyyan kiyya gariin namaa fitinamaadha. Hedduu fitine Rabbiin. Nama guyyaa 3 Ramadaana ummata dura soommanuu jira. Nama guyyaa 2 aadaa godhatee soommanuu jira. Dura fiiga. Khayrii biraatittuun fiiguu beeke. Rubbamaa takkee warra agarree beenu keessa ibaadaa Ramadaana keessa godhu keessattuu laafaadha. Dura fiiga. Maaliif jennaan shayxaanni carraa kanaan itti fayyadamuu barbaada. Namni Ramadaana dura dursee dhugaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam khilaafe jaami hin soommaninaa agartan malee jechuudhaa jira. Amrii san khilaafuudhaaf jechuudha. Namni san qaalii Rabbii osoo hin ta'in qaalii shayxaanaatiif. Yeroo takka takka mammaaksa tokko bakkaa fide immoo hojii kana jaa namni. Bar bakka takka yoo soommanan qiyaamaa ta'a jedhan eessaa fidde dhiiroo. Guyyaa tokko yoo soommanan qiyaamaa ta'a bar jedhan. Qiyaamaa tamtu ta'a. Ibaadaan soommana kan soommannuuf ibaadaadha malee aadaaf hin soommannu. Akka nabii irraa dhufetti alayhi salaatu wassalaam soommanna. نحن نردد ونجدد في كل عام برهند أجرتم ملي وين مي أركا الرجودان نما جيا خنا جرجرو نما خير جالتهم خير جالتهم يجون ممن له قدم صدق في الإسلام، ممن له قدم صدق في فعل الخيرات، نما وان خير دلقو خيزت وان أدى خيزت دلقو خيزت بيكماراتي متي خلاص نما نوم خلافه فر ورا أمتا خنا ورا فلكا جني ورا إسابة أمتا خنا يوكنته أمتا خنا كنتا أمتا خنا كنتا جي ورا خنا فتنة مجري شو أماس أما جا كويا كأما جرو خنا رأي قله ولي كويا رمضان نسينو داف كويا شكي خنا خيس بالبلي كويا دان يقله أما bilbila sirra bilbilamu lakkoofsa lafa laalte lakkoofsi haaraa inni hundi ka duraan beektu hundi ka duraan hin beekne hundi maal gaafata soommanni yoomi uma ja'a bilbilee maal sii kanniti namni kun ramadaana kana hiikkaasaa dhiiroo galgala kana yoo jetteen haaya ja'a obboleessa kiyya obboleettii tiyya ati ka bilbilee odoonii fi aduun hin seenin ka guyyaan guyyaa 29 oolte ka yoo edenuu baatiin mul'atte baatiin 29 shaabaanni mul'atee jechuun beekta yookiin ka galgala baruuti jechuun beektaame mee wanni inni isin gaafadhu dura gaafii tanaan gaafachuu barbaada. Guyyaa keessa bilbiltee soommanni galgala kana soommanni yoom yoo jetteen galgala kana yoo jee eenyuma jetta in qulta na'am yoo eeyyatte ati wallaalaadha waa'ee ramadaanaa siin galleewo. Sheekni fadhe osoo baatiin hin dhalatin odoo aduun gasseentee galgala kana baatiin mul'atte moo hin mul'anne addan beeyne namni ramadaanni galgala kana siin jii akkamii amanta. Yoo taate malee guyyaa 30 hadhume taate shaabaanni guutamee galgalli kun taakkaa yoo taate beekamaadha guyyaan galgalli kun soomman jettee jala murtee beekta. Bakka tana hubadhaa irra guddaa bilbilanii soommanni yoomi uma jedhan. Soommanni yoomi bar guyyaa lama keessaa eegalanii guyyaa waan kana akkasin nama hafarsaa. Bakka tana rakkizuu ala haadhal amri bakka tana irra gad dhaabbaatii hubadhaadha hin bilbilina hin gaafatina yoo guyyaa shakkiidhaa taate ifiifuu ifa baati. Yeroo tan booda ifa baati magriibaa booda ifa baati. Alama keessa jirta yoo gaafattellee fakkeenyaaf waan inni sibira jiraachuu baatee neetiin intarneetni sibira dalaguu baatee raadiyoon sibira jiraachuu baatee waa takka yoo fedhabdellee eega sa'aa tana booda amma adda bahuun dhabuu hin dhabuu jettee yoo ifa sii bahuu baate gaafatta. Maaliif ifa kana siin jenna? فقد ثبت في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصومه. كان جرجم ربي صلى الله عليه وسلم صومنا رمضان خنا guyyaa tokkoo fi guyyaa lama ummata duran dursinaa baatiin dhalachuudhaan dura guyyaa lama takkaahuu guyyaa tokko hin dursinaa. Guyyaa odoonii fi baatiin hin dhalatin numaa soommanina. Yoo soommana sunnaa gaa ka duraan isinii nafaa kamisa faa kani qabdu tahee walirra sii bu'e malee sunuu ramadaanaaf hin soommantu. فقد ثبت في الحديث الصحيح عن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. أكن جاء عمار بن ياسر: من صام اليوم الذي يشك فيه، نمني قيا خيز شكمو قيا قرتي خيز التيفن بافمن خني باتين دلت مون دلنين بيكمن نمني قيا زن خيز التزومني dhugaa ergamaa rabbii khilaafee amrii isaa didee je. Maaliif jennaan qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam: suumuu liru'yatihi wa afxiruu liru'yatihi فإن غم عليكم فعدوا 30 يوما، يعني عدوا شعبان 30. إرجما ربي عليه الصلاة والسلام كنجي: صوموا لرؤيته، أركم باتي داتين صومنا إيه لرؤيته. ضمير سنة يسد والضمير هنا يعود إلى غير مذكور لكنه معروف من السياق وهو الهلال. بكما رجع ضمير ما يسد نشدي بيسوي باتس باتي أركودان صومنا دا أركودان فرادا يوني في خنجرتي سينا رتي guyyaan guyyaa hurreedha guyyaa duumeessaa ta'e isiniif hin fanbahin taate isin guyyaa 30 guutaadha baatii taan takkaarra soommana gaafa furaadhaatis akkasi ramadaana 30 guutaadha achuma booda gara 30 fixan booda guyyaa kan furaadhaa je. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحسو هلال شعبان لرمضان. رواه الترمذي وحسنه الألباني في السلسلة الصحيحة. باتي رمضاناتيف شعبان حساب بدا شعبان يوم دلتي الدبا بدا داجي إيها إسير دابتتي قيان دي الدمي سقلمو قيان صدمي الدبا سودن ديسا. كان الناس ونحن صغار يسعدون على التلال. ما يبودتش عدي بن الرفا الحمد لله وانا مري بولين جرو gaafa nuti ijoolleedhaa mee boodachi deebi'a namoota kan tolloon rabba bahanii koomuu karra bahee akkana baatii ilaalu eenyutu irra ijjisaa qaroodha eenyutu irra ijjisaa qaroodha jee kan namoo ilaalu seenaa sanfaa yaadadha. Kani raadiyoon hin jirre, feesbuukiin hin jirre, intarneetiin hin jirre, wanni takka hin jirre kani namni kun akkana barbaadu hattaa bar zabanni bar eeguma nuti gurguddanne kana karaa boodaa kana fiige malee ama kumarra akkuma ama kuma dura laalan sanitti nutillee hin dhaqqabne bar laal hayyee booduma kana dubbiin jijjiiramte akkana saffisaan fiigamte teknooloojiin dhuftee malee gaafa zabana nabiitis sallallahu alaihi wasallam baatii akkasuma laalan gaafa sahabaatis ni laalan. Mee asirra seenaa takkaan si hima. Namni baatii yeroodha arke yooni gaaroominaa fi gaaroominni isaa ta'uu dhabuu qofallee laaltu baatii san dhugaan arke moo itti fakkaattees ni laaltu. Gaaf tokko Anas bin Maalik jan baatii osuma laalu jiraniiti kanii umriin isaa waggaa 100 biroo ol kutee jiru anaa baatii arke jedhe. Arkeen agartanii jedhe. Aboona muu Anas bin Maalik arke jeniiti abbaan Hamzaa arke jeni Anas bin Maalik. Jaarsi namni guddaan arke jechuudha jira. Barbaadan dhabnaan Iyaas Zakkiyyi jeni jira. Iyaas goota, Iyaas hayyuu faxina jeni jira. Iyaas Zakkiyyi kitaaba Akhbaarul Azkiyaa keessa seenaa isaa bareedduu Ibnul Jawziin dubbata. Iyaas goosumatti as dhufee fuuluma isaa kana laalee jee jaarsa. Anas bar manguddicha kana fuula isaa akkuma akkas laaletti ellaanuu rifeensa nyaaraatiitu adiin tokko akkasii ijarra akkasii gad dabre. Dheeraatee haa nama guddaan agarree kan nyaarri isaa akkasitti irra guddataame. Akkuma kana laaletti Anas bin Maalik radiyallahu anhu akkuma kana millatutti baatiidha see jechuu, maal, rifeensa nyaaraa kana fuudheetuma kun akkana irraa achi godhee, akkana irraa achi godhee diriirsee, haa mee laale, abbaa Hamzaa ammoo ni gartaa jee. Akkanuma laalee dhabi, awoo amma na garre jee. Hammas takkatti baatiin arkamte moo hin arkamne? Silaa ka Anas bin Maalik huwa saxaabiyyun min asxaabi rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, sahaabticha ergamaa rabbii Anas bin Maalik guddaa kana arke alla kutte, dubbiin soommana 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 jedhanii silaa waliin inaawaa adda baafachuu keessa waa'ee Anas akkasin laalan. Ammas gaafa nuti ijoolleedhaa waan beenu keessa nama garii jira. Baatiin achi gadii mul'atte, gandamaarree mul'atte jedhanii warra nama dura akkanumatti soommanuu jira. Nama san yeroo gaafatan, bar mana cufatee jan mana keessaan akkana laala, bar inni du'aa himaarree qaba, isaatu akkanatti arkaa jan. Nama gadi isaa baatii arke, isaa baatii arke, isaatiitu bar dura arke jechuma tanaatiitu isaaf maqaadha. Subhaanallah, rabbi kana naman godhini. Tanaatiitu isaaf maqaadha. Sanirra dhaabbatee duuba fuudhee if dura waan kana hunda oofa. Wanni kanaa gaafa zabana salafaa keessattis argamtee jirti. Gaaf tokko walitti dhufaniiti baatii oduma akkana tulluurra dhaabbatanii ilaalanii, namni tokko "Allah ani arke, Allah ani arke" hin joore. Mee aboo karaa isaa san dhaqaa, mee kami, kunoo laal, kunoo tulluu san gubbaan hin agartanii, kunoo bakka sanii hin agartanii guba jeeqa. Aboo warri gariin kaa warra soommana kana fadhuu jira malee dura dursu beeki, shayxaanaatiitu dura oofa malee fadhuun ja'amtu. Guyyaa shakkiidhaa keessatti ka addan baafanne fiiguun san amrii rasuulaa khilaafuudha sallallahu alaihi wasallam. Laakiin gariin namaa buttee kheyritti fakkaattiimi, aboo harka, aboo nurraa dhiisi, ah aboo bar isii tana baatii tana naman diloo inni harka jedhi, aboo bar nuti tiliteenya harkuu nu dhoorke jennaanuma gammadee, Allah amma walii allaa kijibuusaati beeke, amma dirree bootaati. Baatiin lamaa'u takka jedha jirti. Baatii lama arkee kun olaal takkaaf cinaa jira je. Akkasitti itti koflanii, ahaa se'ellaa baatii arkee je'aniituma. Nafaarsanii fi inni kana dalagaa je'anii beekan jechuudha. San keessaas kun egaa nutilleen duruma beekna, laakiin zaban ammaa immoo kunoo Su'uudiin maal jette jenneeti meeshaa laalanii ni jiraa miree. Isiin meeshaa laaluun tana hoo akkamitti, waa'een siidhaa akkamiin laalama jennaan, kitaaba Ithbaatul Ahillaa fi Dhilli Mutaghayyiraati Mucaasiraa kitaaba jedhamu keessatti aalimni islaamaa waa'ee baatii ramadaanaa fi baatuma biraatu meeshaa guddiftuu tanaan laalanii arkuun maal fakkaatti, seenaan siidhaa maali jedhanii barreessanii jiran. وفي السعودية في عهد الملك عبد العزيز، gaafa Abdul Aziz abbaan warra amma mootummaa harkaa qabuu jiru, sheekni imaamni gartee masjida Makkaatiif barsiisu maqaan isaa Sheekh Muhammad Abdurrazzaq ka jedhamu, kan Masjidul Haraam keessa qaraa'isu, yaada dhiyeesse Abdul Aziziif. Maal jee dhiyeesse? Meeshaa akka nuuneexuu je'ee, meeshaa laalluun je'ee yaada dhiyeessee fi akkasi meeshaan yeroo duraatiif Su'uudii irratti dhiyeessanii qabeenya guddaa irra naqee Abdulaziz jechuudha. Abbaan amma mootummaa warra amma jirtu Abdulaziz jechuudha. Inni qabeenya guddaa baasee meeshaa arraan tana kunoo barba laalaniin tana amma akkasi garruun tana yeroo duraatiif bara meeqatti naqee? Bara 1367 akka hijiraadhaatti, hijiraa ama 1367, akka lakkoofsa Awurooppaatitti miilaadii jechuudha, bara 1948tti yeroo duraatiif jechuudha. Akkana jechuun kan isii tana itti fayyadamuu eegalaniif as jidduun bara 70 Suudiin. Ohoo, sirla gaafuma nuti ijoolleedhaa kan nuti asii wal finnu sanuu isaan duruutirraa bahanii akkuma ammaa kana laalan jechuudha. Amma gaa teknooloojiin guddattee, TV'n guddatee akkanatti Feesbuukaa fi kanaan laaluu dandeenya malee, isaan gaafni waan saniin eegalaman gaara Jabal Ibn Abi Qubeeysi jedhaniiti Makka gubbaadhatti yeroo duraatiif achi gubbaa dhaabanii achirraa laalaa turan jechuudha. Achiif hirmaidduun waggaa 77. Laakiin ammoo ulamaa'iin fatwaan kannineef yeroo sanitti. He'atu kibaari ulamaa'iin Su'uudii keessatti dhiiroo meeshaa baatii ijaan laalan malee ta meeshaadhaa tanaan ni tahamoon ta'u ulamaa'iin fatwaa godhuutitti. Laakiin ammoo eegaa teknooloojiin guddattee harkanii hubatanii, waa'ee gartee falakaa kanaas warri barate heddummaatanii, ulamaa'iin addaan baafatte booda. وأجازت هيئة كبار العلماء في المملكة العربية السعودية هجرة أمكما في 403 irratti yeroo meeshaa guddiftuu tanaan laalamee baatiin mul'atte soommanuun ni deddeehama jedhanii ulamaa'iin guututti irra walii galanii hee'atu kibara ulamaa'iin murteessan. Gaafa murteessaniif as jidduun amma meeqa? Amata 42 jechuudha. Waggaa 42 amata amma jirru kanatti gaafa isaan murteessan. Akkana jechuun akka miilaadiidha bara 19, akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1983tti kan hee'atu kibaar ulamaa'iin meeshaa tanaan ni hayyamama jechuudha. Kan bara 77 irraa mootummaan eegalte ulamaa'iin irratti murteessinee laalanii hubatanii murteessan jechuudha. Asumaanuu wanni hubachuu qabdan, ulamaa'iin illaanuu yeroodha waamu fatwaa gootu, yeroodha waan takka irra murteessitu laaltee hubattee. Alxukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi jan, waan takka murteessuu waan san hubatteeti malee je'anii namarraa dhageesseetii miti, ammuma namarraa dhageessee fuudhuudhaa miti. Dubbii tanarraa waan ajaa'ibaa hubatta. Waa'ee teknooloojii irratti seenaan ulamaawwanni keessatti as dabran hedduu. Yeroo duraatiif viidiyoo tana dhorkaadha gaafa jaanii jira. Achi booda viidiyoodhaan sagantaa dabarsan waan adda addaati ture. Gaafa TV mana keessa hashasham godha, namni Rabbi sodaata yaasa jedhanii caccabsaa jedhanii ture. Achi booda immoo TV irra galanii TV gargaaruun, TV cinaa dhaabbachuun ifiifuu akka nama gartee jaami'aa nama oomishuudha jira. Isa kanaan nama masjida ijaaru oomisha, isa kanaan nama oomishaa jedhan. Amma yeroo ammaa tanatti as fudhadhu, yeroo ammaa tanatti as fudhadhu. Ani eessaan jira, eessaan jira, isin eessa jirtan? Isiniin kunoo wal bira jirtanii nam meeqa daawwachuudha jira. Ammamaa waliin gahaadha. Ni'imaa Rabbiin nuun qananiisuudhaaf nu uume warra kheyriidhatti irraa fayyadamu nu haa godhuun isinin ja'a. Ji'as gaa ji'a kheyriidhaa, ji'a barakaadhaa Rabbi nu haa godhu. Warra nagaan ol fuudhee nagaan lafa kaa'u, warra irraa qeebale Rabbi nu haa godhu. Warra du'aansaa isaanii irraa fuudhamte Rabbi nu haa godhu. Ji'a jijjiiramaa, ji'a kheyriidhaa, ji'a toltuu isa keessa facaafannu Rabbi nu haa godhu isinin jechaa. أترككم في رعاية الله وأستودعكم الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.